Wabarakaatuhu. Akkam jirtan, kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo kan fuula duniyaa irratti argamtan, kan Islaamaa fi Kiristaanaa hundi keessan. Guyyaa har'aa kana ergaa tokkoon qaba. Ergaan kan koo waa'ee suuraa amma isinii maxxansee kanaa fi waa'ee torbee kana keessa fuula social media irratti deemaa jiru kanaan wal qabachiisee waan jedhuu barbaadutu jira. Namni jalqaba nama gorsuudhaaf dirqama sheeka yookiin qeesii abbaa amantaa ta'uu hin qabu. Dhugaan jiru dhugaadha, dhugaa ammoo dirreetti baasnee walitti himna. Yaa ijoollee Oromoo, yaa qeerroo fi qarree keenya kan fuula social media keessattuu Feesbuuka irratti argamtan, yeroo ammaa kana haalli ilmaan Oromoo keessa jirru haala baay'ee nama yaachisaa fi haala baay'ee nama gaddisiisu keessa jirra. Ilmaan Oromoo yaada tokko osoo hin taane yaada kumaatama qabna. Roorroon kallattii hundaan nurratti wal waamtee ilmaan Oromoo nu nyaatuudhaaf ganamaa fi galgala nurratti hojjetaa jirti. Osoo kanaan jirru hayyoota keenya dhabnee, osoo hayyoonni keenya nurraa du'anii gadda keessa jirru, osoo aartistii keenya kabajamaa dhabnee gadda irra jirru, ajandaa hin taane, ajandaa fokkuu, ajandaa amantii fi safuu keessaa nama baasu, amantii fi aadaa Oromoo keessaa nama baasu qabatanii gadi baatan. Kuni maal inni? Waa'ee suuraa social media irratti yookiin viidiyoo dhiyoo kana deemaa jiru. Waa'ee suuraa amma isinii maxxanse kanaan kan wal fakkaatu jechaadha. Yaa ijoollee Oromoo, yaa qeerroo fi qarree keenya, warroonni waan akkanaa share gootan, warroonni waan akkanaa post gootan, maaltu isin tuqe? Maal jechaadha? Yeroo ammaa kanatti osoo gaddi nurraa osoo hin bahin, osoo yaada meeqa qabnu, maaltu yaada dhumtuu akkanaa, hojii fokkataa akkanaa keessa isin seensise? Osoo wanti share godhan meeqa jiru, waan akkanaa share godhuu maaltu gahe? Silaa waan kanarraa hin dubbadhuun ture. Wanti an dubbadheef namoota gurguddaa jedhu, namoota silaa nama yaadaa fakkaatan, namoota umriin isaanii waggaa 30 ol ta'an waa'ee kanarratti live sa'a tokko ol seenanii kan haasayan ija kan kootiin arge. Gurra kan kootiin dhagahe. Akka waan ajandaa ta'eetitti, akka wanti kun wanta guddaa yookiin ammoo wanta Oromoof faayidaa qabu ta'eetti warroota waan kanarra haasayan arge. Kanaafin dubbatuudhaaf dirqame. Yeroo ammaa kana suuraa amma deemaa jiru kanaan wal qabate yookiin ammoo suuraa ijoollee shamaraa namoota isaanitti dhiyaatan viidiyoo yeroo waliin jiran yookiin nagaa yeroo walitti qaban isaanii ergan, ijoolleen dhiiraa ammoo yeroo walitti aaran gadi baasanii fuula social media irratti maxxansan. Kan nama aarsu yakkamaan ammoo nama waan san dalagee miti. Maaliif yoo jettan, namni tokko ni dogongora, anas ta'ee isin jechaadha. Namni garuu ni dogongora. Kan garuu dogongora namaa san baasee dirree irratti maxxansu. Kan kana ajandaa godhe yeroo yaada meeqa qabnutti share godhu. Kan kana post godhu yakkamaan namaa, cubbamaan namaa. Akka waan ofii qulqulluu ta'eetti ilmi namaa of qulqulleessee of gaarii godhee yakka nama biraa dirreetti baasa. Kana maal maaf goota yoo jedhaniin, haa isiin deeggartuu Biltsiginnaati, inni deeggaraa Biltsiginnaati. Indee deeggaraan Biltsiginnaa namaa miti? Deeggaraa Biltsiginnaa yoo taate, mucattiin shamaraa tokko aadaa fi safuu Oromoo caalti, amantii keenya nuu caalti. Isii qullaa baasnee dirree irratti Oromoo salphisuu, amantii keenya kan Islaamaa haa ta'u, kan Kiristaanaa haa ta'u, qullaatti nama baasaa kan jedhu hin jiru. Amantii keenya salphisuutu caalamoo obsinee waan san agarree bira darbu? Deeggaraa Biltsiginnaati, deeggartuu Biltsiginnaati jennee waan aadaa Oromoo cabsaa Feesbuukii gubbaatti hojjetuu qabna? Qaama saalaa dhalaa yookiin ammoo qaama qullaa dhalaa kan mul'isu Feesbuukii gubbaatti baasnee maxxansuu qabna? Namni har'a dhalaa Biltsiginnaati jedhee suuraa fi waan saalfii qabu, suuraa afaaniifuu dubbatuuf nama qaanfachiisu, viidiyoo aadaa Oromoo cabsu, safuu Oromoo cabsu namni Feesbuukii gubbaatti maxxansu boru deeggartuu kaafaa'ooti, deeggartuu paabaa'ooti jedhee hin dhiisu. Namni likiskisiin hojiidhuma likiskisii dalaga yoomillee taanaan jechaadha. Kana waan ta'eef, namni biraa ormi yoo isin argu, nafxanyaan yoo isin argitu, sabaaf sablammiin biraa yoo isin argu, mucattiin kun mucattii Oromooti jedhan malee mucattii Biltsiginnaati namni jedhu hin jiru. Ijoollee Oromooti nama afaan Oromoo dubbate jedhan malee ijoollee kaafaa'ooti namni jedhu hin jiru. Xiqqeenya akkanaa, salphinna akkanaa kana paartiidhaan walii qooduu hin barbaachisu. Warroota Biltsiginnaa keessa jiran, warroota deeggartoota tufuuza Biltsiginnaa, garaagarummaa siyaasaa hin qabna, garaagarummaa ilaalchaa hin qabna. Garuu ilaalcha garaagarummaa jaraan qabnu wajjin aadaa Oromoo hin cabsinu, safuu Oromoo hin cabsinu, naamusa amantii keenyaa fi naamusa abbootaa fi haawwota keenya irraa dhaalle hin cabsinu. Kan diina keenya mo'atuu dandeenyu, kan diina keenya irra aanuu dandeenyu aadaa Oromoo qabannee, safuu Oromoo kabajneeti. Kanaan alatti garuu waan fokkuu, waan ilaaluu fi haasa'uuf namatti ulfaatu, waan aadaa Oromoo cabsu hojjetaa Oromoof hojjedha jechuun hin danda'amu. Oromoo jaaladha jechuun hin danda'amu. Namni Oromoo jaalatu aadaa isaa waliin jaalata, safuu isaa waliin jaalata, amantii isaa wajjin jaalata, naamusa wajjin jaalata malee xiqqeenyaan Oromoo hin jaalatan. Viidiyoo hin taane gadhiisaa, viidiyoo qullaa qaama shamaraa mul'isu, suuraa qullaa qaama shamaraa mul'isu gadhiisaa, isiin deeggartuu Biltsiginnaatii, isiin deeggartuu maaliitii, isiin deeggartuu jinni jaankaatii jedhanii jaalala Oromoo kanaan hin mul'isan. Kun Oromoo salphisuudha. Kuni Oromoo xinneessuudha. Kana waan ta'eef warroonni lammiin gurguddaa jedhamtan, warroonni hordofaa hedduu qabdan, viidiyoo akkanaa yoo share gootan, suuraa akkanaa yoo share gootan, kan ajandaa gootan yoo irraa haasoftan, nuti hayyuun keenya, abbaan Oromoo, abbaan qeerroo karchalleetti gubataa, isin ammoo kana waan fokkuu post gootan. Kan ajandaa gootanii osoo gaddii fi imimmaan keenya kan aartistii keenya kabajamaa dhabnee nurraa hin qorin, isin ammoo kana ajandaa guddaa gootanii gadi baastan. Fuulduraafuu barnoota haa ta'u. Fuulduraafuu barnoota haa ta'u. Erga aalimni keenya, erga qeesiin keenya, erga paastarii keenya, erga hayyuun keenya nutti meeka waliin dhageenye taate, warroonni wanta akkanaa share gootan, kun siyaasaa miti, kun beekumsaa miti, kun daddabinnatiidha. Kuni wallaala gadhummaadha. Namni suuraa qullaa mucattii shamaraa deeggartuu abbaa barbaaddee haa taatu, paartii barbaaddee haa taatu, saba barbaaddee yumaaf hin ta'in. Namni Facebook irratti baasee suuraa qullaa maxxansu, viidiyoo hin taane maxxansu, kana ajandaa godhee live seenee namni irraa haasayu wallaalummaa irraa boodaati. Yoo seentanii haasoo barbaaddan kanaan kolfaa, kanaan taphataa, kanaan maal jechaa osoo hin taane, kanaan nama barsiisaa ta'uu qaba. Kanaan nama gorsaa ta'uu qaba. Osoo obboleettii kee taate maal goota? Akkasitti qullaa gadi baastaa ture? Osoo haadha manaa kee taate akkasi qullaa gadi baastaa ture? Osoo mucattii fira keetii taate akkasi gadi baastaa ture? Maaliif waan hin taane hojjenna? Maaliif waan hin fakkaanne hojjenna? Maaliif hojii gadhee waan Oromoo salphisee nullee nu salphisu maaf hojjenna? Maaf barbaachise? Akka kan keetii yoo laalte hoo, yoo aarte, yoo Oromoo yaadde, maaf aadaa Oromoo hin yaadatin? Maaf safuu Oromoo maaf hin yaadatin? Waan aalimni siin jedhu, waan qeesii waan siin jedhu, waan paastariin siin jedhu maaf hin yaadatin? Aarii xixiqqoodhaa fi siyaasa xixiqqoo taphatuudhaaf jecha, hojii fokkuudhaaf jecha namni viidiyoo hin taane asirratti baastee maxxansitu nu salphisaarta, nu xinneessaarta. Isheen dalayde sun, isheen dogongorte sun ilma namaati. Ilmi namaa ammoo ni dogongora. Eenyuun waan ta'eef, beekaa barbaadde waan ta'eef, mootummaan biyya bilchaaruyyuu dogongoree uummata isaa miiliyoonaan galaafatee, ajjeesee, hidhee, reebaa jira. Wallaalummaadha kun. Kana ammoo namni kamuu ni dogongora. Kanaaf namnummaan ana dabalatee hojii gadheetiif bakka gadhee oolu marti Facebook irratti isheen sun akkas taate, inni sun akkas ta'e jedhee suuraa shamaraa qullaa gadi baasa asirratti. Viidiyoo qullaa shamaraa, viidiyoo nama salphisuu fi viidiyoo nama qaanfachiisu asirratti gadi baasa. Inni warqiin jechaadha. Anaa dabalatee tokko tokko keenyaan salphataadha, xinnoo namaati. Garuu badummaa namaatii fi salphina namaa mul'isuudhaaf hin deemina. Warra Biltsiginnaa wajjin garaagarummaa siyaasaa yoo qabaanne siyaasaan moo'anna. Aadaa Oromootii fi safuu Oromoo eeggannee, amantii keenya eeggannee, naamusa eeggannee moo'anna malee qullaa suuraa gadi baasneeti miti kan moo'an. Isiin wallaalaaf goote, namni garuu beekaa share gootu ammoo doofummaa irraa boodaati. Salphinna aadaa Oromoo cabsuudha. Oromoo uummata kaawwan biratti salphisuudha. Kana waan ta'eef wanti kun baay'ee nama dallansiisa. Yeroo ammaa kanatti ajandaa tokko osoo hin taane ajandaa kumaatamatu nutti jira. Rakkoo kumaatamatu nutti jira. Roorroo kumaatamatu nutti jira. Diinni keenya kaabaa fi bahaaf dhihaa nurratti wal gurmeessee nu nyaatuudhaaf qophiitti jira. Isin ammoo kana bukeessitan, ajandaa gootanii osoo imimmaan keenya nurraan qoorin kana waan guddaa gootanii asirratti like, share, post nurratti gootan. Rabbi sodaadha. Nama yoon sodaanne, aadaa Oromoo yoon beekne, Rabbi sodaadha. Viidiyoo shamaraa waan hin taane, kaleessa jaalalaan nama jaalate fakkaatanii itti dhiyaattanii, paartii barbaaddeef abbaa barbaadde maa hin taane itti dhiyaatanii irraa ergisiistanii amma immoo asirratti baastanii share nutti hin godhina. Wallaahi saalfanne isin wajjin. Namni viidiyoo hin taane qullaa asirratti share gootu, namni kana ajandaa gootee irraa haasoftu, wallaahi billaahi isin waliin saalfanne, mataan keenya nu cabe, gadi baanee akka galluun dhabanne. Kuni xiqqeenya irraa boodaate. Maaliyyuu ta'uu danda'a, maaliyyuu nama gadhee ta'uu danda'a. Garuu dhugaan jiru kana. Namni viidiyoo qullaa shamara asirratti gadi baastee isiin deeggartuu Biltsiginnaati kanaafin asirra baasee jirtu yoo jiraate, wallaahi nu fayyanne, nu miite. Nu xinneessite malee nu kabachisiisne. Nu fayyadu waan ta'eef. Nuti qullaa wal dhaabneetii miti kan siyaasaan wal moonu. Isiin ebalu jenneetii miti. Aadaa Oromoo ganneetii miti siyaasaan kan nama moonu. Aadaa Oromoo eegganneeti. Safuu Oromoo eegganneeti. Malee ijoollee miskiina, ijoolleen dhiiraa dogongorsiisanii nama wallaalummaadhaaf sammuu isaatiif hirdhina yookiin shahwaa fedhii keessa seenee waan hin taane dalagu asirra baasaa siyaasa nuun ta'u kun, injifannoo nuun ta'u kun. Kanaaf warri waan akkanaa hojjettan uf laala. Namallee saalfadhaa, Oromoos kabajjaa. Yoo Oromoo jaalattan, yoo Oromoo kabajjitan, waan akkanaa nurratti share hin godhinaa. Waan akkanaa hin dalaginaa. Dandeenyuun siyaasaa wal moona. Shakkii takkaan maletti warroota bilxiginnaa unkaan ijoollee isaanii bututtuu kanneenii miti. Unkaan dhalaa isaanii kan Facebook irra bahanii iyyanii miti. Beekaa isaaniitiif hayyuu keenya kan isaan jedhan ilmaan Oromoo ni moona. Injifannoo ammoo karaa haqaatiin dhufti. Injifannoon yoo Rabbi kabajjan dhufti. Injifannoon yoo Rabbi sodaatan dhufti. Injifannoon yoo Oromoo kabajjan malee injifannoon Rabbii waan nama dhoorge. Waan aadaa Oromoo cabsaa viidiyoo hin taane Facebook irratti post godhaa diina keenya injifanne, diina keenya saalfachiisne jechuu hin dandeenyu. Diinas ta'ee maaliyyuu taate maalii, maqaa Oromootiin jiraatti, maqaa afaan Oromoo dubbatti. Diinni Oromoo ammoo isheen tun Oromoodha jedha malee isheen tun bilxiginnaadha hin jedhu. Waan salphinnaa waan ta'eef, waan nama xinneessu waan ta'eef, waan hamilee namaa cabsu waan ta'eef. Kanaaf please obboleeyyan, please Rabbi sodaadhaa. Namni yeroo baay'ee wanti akkanaa Feesbuuka gubbaatti hin deddeebi'a. Namni ijoollee shamaraa suuraa isaanii ergisiisaa, ijoollee shamaraa fira fakkaattanii itti dhiyaataa, eessaayyuu haa dhuftu, eessaayyuu haa baatu, afaan Oromoo qofa haa dubbattu. Indaa'um saba biraatu haa taatu, suuraa hin taane Feesbuuka maqaa Oromootiin barattanii yookiin asitti ajandaa Oromoo share godhaa, asitti ajandaa salphinaa akkanaa share nurratti hin godhinaa. Rabbiin sodaadhaa dhiisaa. Ija banadhaa, mee taa'aa yeroo tokko of ilaalaa. Maal godhaa jira, maal godhaa jira, maal hojjetaa jira, maal haasayaa jira jedhaa of taajjabaa. Wallaahi billaahi Rabbi natti arga, silaa irraa hin dubbadhuu ture. Namni gurguddaa jedhamu, nama ariinni isaa akkanatti fuula ol guutee jiru, nama umriin isaa waggaa 30 ol jiru, mucattii yookiin ammoo umriin isaa meeqa meeqa geettu, kan osoo heerumte ijoollee meeqa dhaltee guddistu, waa'ee kanarra taa'anii nama haasayan ija kan koo kan qabrii kana galuun arge. Kana waan guddaa godhanii. Ara saalfadhaa, Rabbi sodaadhaa, ara qaanfadhaa. Namni waan hojjeturraa namaa fi Rabbi biratti illee hin taajjabama, itti gaafatama. Kana waan ta'eef an dhugaa jiru isinitti hime. Dhugaan jiru ammoo namni Oromoo jaalatu karaa haqaa fi haqaa qofaan, karaa bilchina qabuun, karaa siyaasaatiin, karaa ammooyyuu naamusa aadaa fi safuu Oromoo eegate qofaan nama injifatuu hin danda'a. Kanaaf ijoollee shamaraatiif xumurarra ergaan ani isinii qabu, suuraa keessan abbaa barbaadan haga barbaadan yoo jaalattan, ati eenyu nu deeggare, Abiyyiin deeggar, Jawaariin deeggar, paartii barbaadde deeggar, suuraa keessan qullaa ijoollee dhiiraa irratti hin erginaa. Suuraa keessan yookiin viidiyoo keessan qullaa ijoollee dhiiraa irratti hin erginaa. Boru isinillee akkanuma gadi baasanii isin salphisan Feesbuukii gubbatti. Boru akkanuma qullaa isin dhaabani. Namni gadheen ati paartii barbaadde keessaa dhufteefii miti. Hojiin gadhee hojima gadheeti. Namni gadheen woma gadhee hojjetama. Namni fokkuun woma fokkuu hojjeta. Kanaaf dursaa of eegaa. Boru Feesbuuk irra baatanii boohuu irra, boru gaabbuu irra, hardhata akkanatti salphisan kanarraa, hardha ka waan hin taane irratti hojjetan tanarraa baradhaa. Isin paartii barbaaddee haa deeggartu. Isii irraa muuxannoo fudhadhaa. Isin hin fayyadu. Rabbii fi nama biratti illee isin gaafachiisa. Nu hunduu keessa keenya Rabbitu nu beeka. Badii hedduu qabna kan boru Rabbi afootti itti salphatuudhaaf teenyu. Garuu ijoolleen shamaraa suuraa keessan hin taane gadi baastanii dhiira irratti hin ergina. Akkuma jaalalli jiru jibbaan jira. Gaafa jibbaan dhufe ammoo qullaa wal dhaabutu jira. Wal xinneessuu kanatu jira. Kanaaf dursaa of eeggannoo godhaa. Warri asirratti suuraa akkanaa share gootan Rabbii guddaa sodaadhaa. Yoo Oromoo jaalattan aadaa Oromoo qofa eegaa, waan Oromoo kabachiisaa qofa hojjedhaa isiniin jechuu barbaada. Yoo balleesse dhiifama, garuu wanti kun fooyya'uu qaba, dhaabbatuu qaba, tanaan goodaa ta'uu qaba. Galatoomaa, horaa bulaa.